Haamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin. Jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufee anoo sila giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba. Siinii mette. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Mobaayilichuma fudhateen taphattuu deemeette. Akkasaa soon kee immoo sheemiin jedhe. Silaa yoo lina waaxxaanuu deemeette. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiifneerra miiniitti. Maal turee naan. Kan unuffannee yaanu surreetti. Jedhe. Si dhibe miniitti. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanetti. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my God! Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koo michicha akkam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii 2 hin ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatee immoo hin argatee hin nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Oo akkanaa wajjin hin qoosu dhugaan namuma ilaalee waa maddisiisa jettan iyyuu ishee akkasii wajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe. Haasaan baay'isin qaama na bukkeen si dabarsaa. Ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeen si baqassaan jedhe. Bakkee malee sinnaabu, bakkee malee sinnaabu, bakkee malee sinnaabu warri kaanoo galma keetti ta'u. Amalli kee gurshaadha, isumayyuu mucaadha, yoo si fidan bulchaadha, wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii, waa'ee soba keetii achittan beekaa. Kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna hin qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna. Irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu Ammas hin nagaadhaa? Utuu nagaa taane maa makkee lafaarra dhaabanna? Warri teellaa nagaadhaa? Qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhee ma jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa ma baay'isa. Jaartiin isaas dubbii nutti kaaftennaan. Jaartiin gamaa sun hin taatu, jaartiin gamaa sun hin taatu, muudii namaatti qabatti, muudii namaatti qabatti, guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti. Harka waraana gannatti. Sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaa ani lixatti inni immoo cimaadha qabee gannaqe caakkaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaaniim lixatti abaa'oon jabaadha qabee gannaqeen caakkaatti. Ya qeerroo koo xiiqii siif haa ta'u xiiqii siif haa ta'u diina abaa'oo xiixiin si haa dha'u. Kaleessas waboodha qeerroon har'as abaahoodha warra kaayyoon isaa sirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koos abaahoodha. Warra dhugaaf dubbatu, warra sobduu tuffatu, boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Yaa Bitoo Kabbadee. Wayyaaneen hin qaaritee. Abaa'oo tilkaan fixee. Jaal Daawit Asmaraan lixee. Wayyaaneen hin qaaritee. Abaa'oo tilkaan fixee. Leenca koo lixaan lixee. Gujiidhaan Oromoo loluu kumaandi poostii labsanii. Lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki. Dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti. Hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti, abaa'oof hin baariiti. Nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte. Gadheedhaaf barrii dabarraan alatti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa amaa. Abaawoon hin dhadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini. Abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaawooni. Yommuu qoonqoon si gamu, yommuu qoonqoon si qabu eenyutti maxxaa gurbaa? Haadhatti matu, habootti matu, barriin dabartii lakkii, jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma, abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhaqeetu isa abbaa qaa'edduu tokkooma. Dhiisi gurbaa jarreen kun soonuun taatu, dhiisi gurbaa sammuun qabdu gaamaraatuudha. Eeyyee. Jaaldaawween Ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti akka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne meedaatti baanuu maali? Ayii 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 ayii. Nutis taankii dhabne ayii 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 ayii. Nutis taankii dhabne qabnaa misas. Taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eeyyee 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 qoradhu lixa. Eenyuuf hin guggubu qoradhu guji. Eenyuuf hin guggubu. Oromoon torba miti, Oromoon tokko malee kabaaf kibbaan ol qoodu hin beennuu nuti. Beennaare? Hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha. Kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkas naan jedhan gadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan. Maal taatan hin jedhe. Barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabi immoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan. Ittirri keenya tam shiroo bitaa dheeraa tam kan biraan barbaadu tam dinnichas nyaadheera tam warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhangalaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaaf burundoo. Amman jiru gari muusii dhadhaa seeta akka durii miti siichoo dhagaa feeta. Dammaramuun kun mitikkuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirxiif bilxiqina maqaa isaa iyyuu hin beeku. Oo amman jiru galii muusii dhadhaa seeta akka durii miti siichoo dhagaa feeta. Itti isinii dabaluu waan amalaa. Federaala dhalan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaa dhamini. Karaa mana abbaa girmaa eessa? Dhaqee waajjira isaa jajjabeessa. Taa'een isa ta'e babarreessa. Kan aboo kun gagalmeessa garuu haqan dhabee. Haqan dhabee. Haqan dhabee. Dhagaadhaa isin. Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii madhi Meerii madhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa Yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaa irratti xinnoo ishee muudii isaa beektu gaasinii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee. Na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Inaan akkasin jedhe, har'a hokii hin baanuun jedhe, hin baanut, hin baanuun jedhe, hin baanut. Jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii, gaafa isaan waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaa ni buqqisaniidha. Kanaaf lafa jirtanitti. Jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee, wanni ofirraa dhabne malee, wanni immoo wanni taati. Wanni wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin. Yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon taa'u. Otuu isin taa'ettanii iyyuu anoon taa'u. Nama tasiin adeekamee naan hin taa'u fedhe, kanaafiidha. Hin taa'u garuu. Amma deeggadda walitti bu'anii turan beektu miti naannoo Booleetti. Boolee bukkeetti. Naan obbo Jawaariif hin bilbileen naan dhiisati, qeerroon kun dukkaadhaan naan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e. Amma akkam gootu, akkam goon amma naan jedhanii naani. Maallaa wayyaa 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 maallaa wayyaa. Maallaa wayyaa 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 maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa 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 paastaa wayyaa jedhe. Jechuun akkatti qabbaanii waa nyaatan hin jiru, ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru. Paastaa wayyaa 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 paastaa wayyaa. Mee maali baadiin keenya, maaluma balleessin, maaf nu rukuttu, maaf nu ajjeeftu, nu balleessuus yaaddu, nu fixuus barbaaddu. Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu, anuu beeka boqanaatu, qalbii guddaa isaanii falaatu, maal goonare taammaraatu. Maallaa wayyaa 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 maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maaltaa wayyaa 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 maaltaa wayyaa paastaa wayyaa maaltaa wayyaa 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 paastaa wayyaa. Sirba tokko amma baasanii deengada sirbi dhibeenaan እንዴት ነሽ ደህና ነሽ እንዴት ነሽ ደህና ነሽ jedhaniiru jarri keenya immoo. Ani immoo kaampaasii barana xumureera waan ta'eef mucaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufee mucaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash hin deemneete na. Hin deemneen. Balaanash hin deemneete. Hin deemneen. Maal na gaafataa, qabxiin koo kufa, hin deemneen. Innaan dhiisaa, dinquu biraa dhaqaa itti fufaa, hin deemneen. Hin.